Qofuun taatu wallaahi. Eeywa. Jenneen si ergi jetti, tun erge jetti. Tun hin ergine jettii miti. Ragaa tunis hin qabdu, bilbila jijjiire jetti. Tun hin qabu jetti, tunis naaf hin ergine. Ragaa qaban sagalee ishii Qooyi waan ka hundayyuu. qooyi sagalee isin Bilbila fidne biraatiin waan darbe. ijoolleetti dabarfadhee naaf ergame. Sumayyaa, please, hoggaa nuti haasofnu naasa'in, obboleettii teenya. Nuti fixataa. Okay, hin fixan. Ani jiran bar isin namni asirratti dirqitti nama waan keessi deebisuuf. An dalagaa dhabee kuuliiti yazaa meeqa kan hin dalagadhu. Cal jee taa'u dalagaa keessa jira bar. So Ustaaz, jirri kunis itti oofaa, asliinis itti oofaa, akkasuma abshir. taa'u jira. Miira naman galchina. Qaama takkaaf hin dhaabbadhu. Birrii san isinii kannuu dandeessin, lachuutu isinii kanneen nagaan ta'a. Maqaan keessan akkam banne, atis akka nama balleessine malee. Ani kannuun isinii danda'a. Ammoo namni tokko qaama haqni kee osoo jiruun kanninu yoo dide qaama waan ni jenna malee, karaa seeraatiin karaa hundaan. Tole, eega walii amanan, birrii kana kannu waan irra walii kannan amananii, jidduu tanatti maaliif gartee waan kana ragaan finneedha, telefoona hin qabu jetti. Eega hin qabaanne, intalti san ni jirti moo hin jirtu? Ajansiin irraa murte ni jirti jette. Hin jirti. Sagalee intala tanaa tana iccitittiin waraabee jettee fiddee nu dhageesse, hin amannu, qaama aslii itti godhu qabna. Asliin dhaqee haa fidu, intala tana dubbisee jenne. Asliin bilbilaan itti bilbilee hanqa Amaariffaa. Ustaada, bakka tana gaafii, sagaleen iccitii waraabamte san eenyu bira jirti? Sumeeyyaa bira jirti. Sumeeyyaa Tasfaayee bira, intalarraa naan waraabbatee. Okay. Bilbilaan irraa waraabde immoo akkamiin waraabde? Ani hin beekne san jechuun sagalee I think akka taatetti, wallahu alam. Sani isinitti Laa, waan takka jira, ustaada kiyya, bakka tanatti wanni nuti adda baafannu laal, yoo WhatsAppii taate ka amal lamaa recover ni goona, ammoo soosteenyu rakkoo hin qabu. Taa akkana. Tasanii step hin dinne baran waanuma jara kana guyyaa lamaan Talamadaa isaan hin seenne. Sagalee waraabamte yoo jiraattees, sagaleen san bilbila kamirraa akka waraabamte ni beekamti. Sumayyaa yoo sagalee bilbila sanirraa akka waraabamtu taate rakkoon qabu, asuma nuu baafti, wanni itti rakkannuuf hin jiru. Amma jechuun sagalee laal wayii wanni dhageessifte. wanni naa fe'ate haasa'u jirruuf bakka tanatti waa argatuuf osoo hin ta'in, tunis obboleettiin teenya tunis haqa si argattu, taanis maqaan siimaa badaadha, akkasiimi. Yes. Amma karaa gabaabaa wanni goonu Isinii bar dubbii isinii ofeetin isinitti galchu, ijotti isinii galchu deema. Fit. Arraan Ayye. finnee bar. Fit galchi. Osoo booda na gaafattani. Anis abbaa akkuma keetitti irraa walabaa bara akkuma keetitti gad dhufe malee namni na dheeyse hin jiru. Itti oof, itti oof. So jannaan sagalee wayii Sumeeyyaan taamatu intala hin qabaa, iccitittiin irraa waraabbadheette. Sumeeyyaan Tasfaayee intala gartee waan kanaa jidduu yeroo dheertu jarri kun waa hedduu Sumeeyyumaa fi intala tikeeta murtana hedduus rakkinaa jira. Taanii fi tana jarri kunis rakkinaa jidduu jira. Dur nutti gadi hin finne, arra fidan malee. So Sumeeyyaan waa dhageessisan, ragaan ta'u kuni intala tana dubbisanii, asliin dubbisee sagalee san keessa tikeeta murtee viizaa ergitee eenyu kan namtee hin jirtu, asli itti goonee Masrii jirtanii, intalti tun achi jirti, dhaqii asli takkaa gartee dhaqaa gaafadhu waan kana inneen akkuma taatettu. Asliin jennaan dhaqee dawwalee, intalaas gartee ani isaan qumaan Amaariffaa beekuun gaafadhee, jechi ijoon irraa qabatee asliin dhufees namni maallaqa maallaqni nyaadhame hin jiru naan jettee intalti jedhe. Sagalee qabdaa jenneen, irraan waraabnee jedhe asliinis. Waliigallee silaa guyyuma san sagalee nu fide waa tasgabbooynee murtii sanitti deemna. Hin jiru, ammas haasoynee irra deebinee qaama wayii itti goone. Aslitti ammas deebisnee, Mubaarak kanattis deebinee, tikeeta gartee muruu sana viiza gartee maal jedha, ka viizaatis tikeetaatis yoo taate paasapoora kooppii irraa fuudha. Dhaqaati online type godha, maquma sii last name takka akkuma taatettu nambara paasapoora muraa, waan kun statementiin historyn waan kanaa ni jirti. Dhaqaa bira intala tana, asliilleen deemuuf deemti, torbaan kana deemti jedhee, arra deemteen sekalee intalti. Dhaqaati baasaboora gartee haa ergitu jennaan, asliin haana gartee aslitti haa ergitu jennaan, asliinis Sumayyaa Tasfaayee sittiin erguu waan akka inni ta'e waliin dhaynee gaafannaa jedhan. Hayyee jenneeni, qaama isaa fi gartee Mubaarakiin itti godhamee dubbisaa, intala tana waraabaa waarraa fidaa jenneeni. Mubaarak ammoo hin dhayne gaa, jarri akkana fakkaatutti silaa dhaqanii kunoo maqaan intala kanaa kana tikeenni kun muramee jedhanii intala gaafatanii ragaa nu fidanii bareeda. Ammoo inni asirratti itti bilbilee gartee sagalee itti bilbiltee hin jeen, hin bilbille, sagalee wal afaan gartee akka namni walii waraabee wal ergutti intala tana gaafadhee, kun intalti ni haasoo sagalee dheengaddaa ta asliin nu himes, sagalee numa beekaa. Ata Sumeyyaan asin dura dhageessee ni beeka. Waanni kun gartee ni jira moo hin jiru? Sumeyyaan maallaqa ni nyaatte sanirraa gaafate. Sumeyyaan nyaatte hin jirtu, nakkannite, anaa sharafee USA doolaarii jijjiiree tikeetaa fi viiza wannatti kanninee ajansii muramtee jirti, godhamtee jirti. Akkamitti waan kana waggaa 2 booda akkamitti na dhuftanii na gaafattanii? Intalti ifiif diddee bultii keessa seentee diddee waanuma jechuu jiranii deebisuu jira jiran absa inshaallah adeemu ee bultii gartee yeroo sanitti gaa Hamzaan isa dhaggeeffataa hin jiru. Hin jira. Okay, mashallah. Bultii jirti intalti ofiif diddee Mubaarakitti amma gartee Mubaarakiif sagalee kan nama kan intalti ofiif didde akkamitti dhuftanii na gaafattanii biyya tana rakkina ni beeytanii waan inni godhuu danda'u hin jiru waan amata lamaati Sumeyyaan nyaattees hin jirtu muramtee akkana jettee intalti kan deebistu turtee jechuu sila achirra Mubaarakiis gaafatu mee tikeeta san eenyu kennitee Sumeyyaaf ergitanii kennitanii yoo jedhe Sumeyyaan ammoo ifiifuu amantee muramee na bira jira ergeef jettee Hamza ragaa fiduu hin dandeessu. Ergeef jetti telefoona hin qabu jetti. Tunis tanaan ergine jetti. Jara kana yoo kakuun taate malee maaliin adda baafna? An kanaan na dhibe. Walii gallee amriin tanaa asitti na dhibde. Gartee ammas deebi'ee Sumeyyuma si bira jirtu tana maaliin jedheen intala tana sagalee amma dhaggeeffatan ni beektaa jennaan sagalee wahii natti ergitee jirtii naan jette Sumeyyaan Tasfaayedha. Intalti sagalee tana ni beekta moo hin beektu jennaan naa deebisuu didde. Intala tana sitti ergite immoo naa deebisuu didde. Sagalee Sumeeyyaa niin qabaa jetti. Sagalee Sumeeyyaa eessaa kaayye? Telefoonni Sumeeyyaa amma Amboodhaa wayii jijjiirame. Isteetima waan waliin haasaan hunda ni qabdi. Sagalee isii qofa eessaa keessee ta intala sanii eessa geessite? Waan walii haasaawan Telefoonni isiin jijjiiramne Sumeeyyaa Ambooti isteetimantii san cufa ni qabdi. Baastee akkuma Sumeeyyaatitti yoo nu garsiifte arguu dandeenya jechuudha. Yookaan kakutti achi deebinee maallaqa anaa kafala. Ummata. Ani ustaaz rabbi guyyaa qiyaamaatti Obse oggu takka oggu takka Sumayyaa Amboo Sumayyaa Amboo oggu takka please oggu takka Sumayyaa Amboo Abuu Muwaaz dubbii fixee jira jaran. Maallaqa anaa kafalaa Sumayyaa Amboo ol baatee viidiyoo bantee isteetmantii nu haa garsiiftuu jee sagalee wajji. Jara keenya dubbii ciroo dhumtee miti. Akkas. Sumayyaa Amboo as naa guddisi aslii kiyya rakkoon qabu banii nu Silkiin garsiisi Sumayyaa. Feesbuuka kooyyuu baabaan Abu Muwaaz illee tiktookii koo durii illee Sumayyaa Yeeshawaalit jedha. Feesbuukni koollee warri beekan hin jiru Sumayyaa Yeeshawaalit jedha. Kanaafuu ennaan feesbuukni koo durii illee hin jiru raqamni koo kan wasaappii duraa illee kan Beerutii ture. Kanaafuu ani jecha ijoo ijoo ishiin rikoordinaa qabdee fi risiitii waa hundumaa bilbila ijoolleetti dabarfadheen ijoolleen immoo nama hambaa otoo hin taane maatiidhuma keenya keessatti dabarfadhee sheer godhadheen kaayyadhe. Eddassi silkiin Finfinnee keessa waa'eedhuma haala jijjiirraa maqaatiif otoon deddeemu silkii hattuun na alaa fudhatte. Kanumadha wanti jiru. Okay, jarri Malee lachuu Hamza. Amma jarri lachuutis ragaan qabdu jarri lachuu. Waan inni nuti deemuu qabnu ragaa sagalee qabaan ijoo ijoo kan hin kaayyadhe kan Sumayyaa risiitii birrii fi sagalee ishii erga Tunis ishii akkasuma ati qabdii bar sagalee gimmaasha kaayyattee tunis gimmaasha kaayyattee Mee qabdi. Abu Jara Muwaaz kan isinii waan mormuufi qabdu miti. waan qabdu san nu haa dhageessiftu. Sagalee isin kaan ammoo akkama dhageessisaa. Isa bani viidiyoo dheengaddaa bani jechuudha. viidiyoo Maal bani. bilbila tokkittiin qaba kan biraa irraa immoo isin dhageessisuu ree? Akkamitti bilbila isa kanarra maaltu Bilbila jira? takkit bilbila Ayyee. takkittii hoggaa qabaatte akkamiin nu dhageessuu deemta? Lakki bar bilbilli inni kun haarawaa isiniin jechuu kooti isa kana haarawaa akkamitti isin agarsiisa kan Rakkoon biraa irraa immoo qabu. isinin dhageessisa ayyee haarawa kan Kabiraarraa deeggadde bitame lalaala viidiyoo eegi isinitti eegi dawwalin ela eegi ela. eegi. Fiidiyoo tana nuu bani sagalee san itti qabii nu dhageessisi. Ayyee. Akka reef Sumayyaan goote san. Akka reef Sumayyaan goote achi guddisiisi. Yes, thank you. Ayyee. Mul'ataa jira mee? Mul'ataa Eeyyee, jira? ni mul'ata. Ni mul'ata. Kaameeraa garagalchi gama duubaan. Girgiddaan mul'ataara. Okay, mul'ataa Amma jira akka isaa? keen. Ee, Okay. Ayyee bilbilli kun haarawa sababa sagaleetiif ani dheengadda xalabe jechuudha. Wanti tokkollee haarawa jechuudha la. Tole abshir bani. Ayyee sagalee kan hin qabu la kunoo akkasitti isa waraabameni dhaggeeffadha. Irratti dabarsi kai Dhaab. natu dabarsaa. Okay. Asli bal'isii guddisiisii akkana dheeressi. Dheereessisii. Eefare. Waan hundi isaa cufameera. Isii Ela. dheeressi. Ani immoo taasa'eera. Ela. Yeroo isheen eerpoortii dirree xiyyaaraa akkana deebitee kaate boodan. Qarshii sii gashaa mobile banking fayyadamaa eessayyuu taa'ee siin gasha jedhee itti himeera jechuudha. Aboo warri moodiitaraa gad taa'aa ka. Dhiisaa jeenka Sumayya dhaabbu Sumayya Amma fiidiyoo kaamo amma ati as fiidiyootti nuu qabi dabartutti jee oko. sagalee waraabamte irratti fiidiyoo nuu qabi sagalee waraabamte gubbatti. Sumaaltu jira. Kunoo sagaleen bara akkasitti silkiirraa waraabeen bilbila irraa Akka reefu Sumayyaan qabde san hin qabdu warri qabde maal silkii jarjarti. Qad goote hin qabdu. Abeelaatti butiitii qabii. Namaa kana ni Akka Sumayyaan reefu qabde san hin qabdu. Ela laala bilbil. Okay, kunoo ela. Ela. Ela kunoo. Ah. Akka reefu Sumayyaan qabde san hin qabdu. Ela. Waan isaa cufameera. Ela kunoo. Ani mottaaseera. Yoo isiin eerpoortii bira Nuti qulfii mobaayilaa nu garsiisisiin hin jenne mobaayila qabisi hin jenne kaa Sumayyaa. eessayyuu taa'ee siin gasha jedhee. Maaluman godhe shi taayyi. Akka qabin akkatti akkan harka kiyya qabe kanatti qabi. Ela kunoo. Akkasin nuu qabi. Ela kunoo. Ela dhaggeeffadha. Lafa kaa'i Ela tokko. Amaa wili dhaggeeffadha. wili Miseenjera goota irraa wili wili waraabame ela bakka viidiyoo waraabame. mobaayila lafa kaa'i Sumayyaa dura na dhageeffadhu Sumayyaa maal naman tasgabbaa'i. dhageenyaati waan jarri siin jedhan dhaga'i Tasgabbaa'i. bilbila tokko lafa kaa'itii Okay, tokko maal- qaxxi godhi irratti qabi sireedii. Dhaabi sagalee guba mee obbo tokko bilbila tokko lafa kaa'i Sumayya. Ayyee. Na dhageeffadhu dura dhiisi. Dhaabi sagalee. Okay. Laal bilbila tokko lafa kaa'i tokko harka akkanan sosossoosinii tokkorra nuu qabii dhaabbadhu sagalee deemtuun laaluu fadhaani sagalee waasaappii keessaa. Wasaappii miti miseenjeraan siniin jedhe bar. Bar eekaa miseenjeruma san sagalee deemtuun laaluu Eenyuti fadhaa messenjerii achi siin mul'ata gubbaa kutumarra qabi. kaa'i mul'isi qaqqabi eessarraa Miseenjerri waraabame. keeti moo keenyuti Akkanatti adda laallaa. miseenjera viidiyoo kan waraabame natti viidiyoo iyyuu miseenjera isa kana viidiyoo akkasumatti silkiidhaan waraabadhee Miseenjera ka abbaa fedhee haa faamilii ta'u kiyya irratti erge. Miseenjeri ishii ta'uu immoo isinittan agarsiisa lafooloon ishii meeqarra akka jiru Dhaabbu fa'aa dhaabbu jira dhaabbu siifaan jechuudha. akkasumatti dhaabbu dhaabbu. Eeggadhu silkii akka badaan gorogoranii waan nutti dhalu taala. Akka himaa holla. Sumayyaa Amboo. Abeet. Waasaappii kana qabadhu narratti ergi. Telefoona kee irratti akkatti qabi kunoo argitaa ila viidiyoo kana telefoona kee irratti akkatti qabi Hamza argisiisa. Akkatti irra qabi suusu. Lakki dhiisi dhiisi. Okay, qo'a. Kunoo ela Akkasii okay miti. ela kunoo sinin. Hot nambara kiyya naa siima nambara kiyya kan dhaabbu nambara kiyya naa siima. Imoo malee bilbila kana wasaappii banadheen jira. La kunoo sin iyyuu laala ela kunoo. Wasaappiin akka hin banamne laala wasaappii gochuun hin banamne. Ela. Yoo. Ammas immoo Bilbilli kan Imoo tokkitti bicheen qaba laala. Imoo bichaa malees gubbaatti wasaappiin hin banamne ela. Wasaappiin hin banamne isa kanas ni agarsiisa wasaappii. Naa banata imoo abshir anaa banata rakkoon qabu. Kalas imoo irraan kottaa. Dhaabbu oggu takka. Lakkoofsa koo garuu asirraa isinitti himuun abbaa tokkottiin ergaan malee. Asliin keessaan naa ergaa abshir. Shari'aan zaahira beeytaa. Sumayyaa taan deebisaa mee Ustaaz Farhaan itti dawwalaa. Sumayyaa nuu deebisaa Sumayyaa taan. Sumayyaa deebisaa tunillee silkii keessa waan jiru agarsiisaa jirti rakkoon qabu kootu yaani naarini. Yes akkas yaa. Silkii agarsiisuu kana aartee kuttee deebi yaani carraa wal isin dhaqqabsiise Laa Ustaaz rakkoon Farhaan. qabu hojjee rakkoon qabu abshir. Yaa. Rakkoo wallaahi. Sumayyaa tasfaa yoo jiraatte deebi. Naarini. Kakachiisaa warri jettan jara keenya inni kakachiifne dura. Okay. Fooziyaa thank you. Akkasumatti naas. Imuun banadha. Imuun banadhee hin beeku. Tap tap godhaa jala membarii ta'a. Egira mangadii membarii ta'a haga viidiyoo laaltani. Membaruu hundi keessa membarii ta'a. Odumaaf dhufee ta'a uummanni membariin ta'u. Warra asirra jiru kana fooloo godha. Mana fooloo godha. Gaafa birallee yoo namni wal fidee dhuftan. Live gooli doktora allee guutaa doktora akka dalagaa malee dalagaa dhaabanii taa'aa jiran. Alfa nuti rabbi biyya kana walitti aarsu na membarii qofa ta'a. What do you mean dalagaa dhaabanii akka taa'aa jiran? Guddaan hin guunne eenyuun ajaji. Ani guutaa don't worry. Live gooli hin barbaachisu membarii qofa ta'a. Membar. Eenyu godhe? Ustaaza imoo banatu dadhabdani? Ayyee asli. Lakki lakki. Haa. Imoon banate jiraaf. Amma isin amma akka seeratti maatti naasofne jidduutti amma akka seeratti osoo akka dubbiin nu haa bultoo osoo hin ta'in. Akka Seerri akka biratti akka waan seera kana turistii godhan. tokkotti yoo ni taasifne ammaan murtii kana Amma kan nuyi dandeenya beektaa isaanii tun guutanne malee. Hamzaan qabee jira dhiisa Hamzaan haa fixu Hamzaan irra jira dhiisa. Eegalee yaaduma akkana walii dhadheeree jiru isaan lachuutu shira wayii jira beektaa isaan lamaan jidduu. Tuunis moobaayila irra oboofte tuunillee waan silaa bakkeessu taatiin agarsiisan san garsiisuu diddi. Dadhabaniiti miti beeki isaan lachuutu beekaati malee. Agarsiisan maalin godhe waan barbaadan isin kunnoo isin Agarsiisee asli. Yoomin didee kunoo maal barbaadame mee maal isin agarsiisu? Naa waatu jira amma akka seera sanitti Maal murteessu. isin agarsiisu waan barbaadan isti ilaala iddoo fedhe nagalchiti isinin agarsiisa iddoo fedhe. Maal Warri barbaadan? ilaalaa ilaalaa obsi rakkoon qabu. Qoy ustaazni imoo banataa jiran. Imoo banatee addaa baase. Ajaa'iba imoo mata meeqan bananne mata jaha maan banatu jira dhiifama naa godhaa wallaale. Gana buuftanii banuufi. Sumayyaa deebi yoo jiraat. Ba buufadhee bar. Yaa Rabbi. Aboo imoon na diddee asli sirratti haa ergitu narra ergi miseenjaraan. Asli Oh. sirratti haa ergitu miseenjaraan as ergeeti. Yookittiin immoo booniyyee ol galchaati. Booniyyee kan jira waan ta'eef isheen sinitti agarsiistu yookiin immoo beerii ol galchaa isaan lamaan keessaa sinitti agarsiisan. Okay. Ani imollee naa banamuu diddee. Booniyyee galchuure. Booniyyee beerii keessaa tokko mee. Booniyyee. Booniyyee seen. Dhiifama. Ustaaz Sagalee si bira jiru yookiin beeriin irraa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Booniyye waasappii kanarratti na erguu dandeessaa sagalee si bira jiru sittiin hima. Qo'aa ishee. Kushinaa keessan jira koo daabboo wayii wayifachaa jira qo'aa ayyeen deema. Amma ati daabboo uwwifachuu nama 15,000 irratti himta. Rakkoo wallaahi bani yaadama addunyaa. Amma assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa Hojii rahmatullahi. biizii na godhe deemuu jira jidduutti salaata zuurii sammaas. Tole habiibi abshira. Irrumaan taayoon jiraachuu baadhees inshallah. Ayye. Ayye. Daan Ishee. akkasi. Waasappii kana qabadhu booniyye. Duwwaa duwwaa waan ta'eef nu faana shaakalamtan inshaallah. duwwaa duwwaa jee. Ustaaz noo booniyyee Booda- jechaa jiranii maaliifi? Dhiisi booniyyee rakkoon qabduutiti. Duwwaa duwwaa jee. Nuti waan san feena malee wayi booniyyee Ani irratti jaartii waa ishee irratti na kabajaa Itti himaa narraa kash. Ani yaa'ii uummataa kana hin danda'u. Duwwaa duwwaa. Saa isin wanni jirtanii eessa ture koodiin Duwwaa keessan duwwaa duwwaa jee katabadhu. Duwwaa duwwaa. Akka jettee Ee haya 17. 17 okay. Okay. 04. 04. 64. 64. 0464. 0464. Okay. 64 and then 938. 938. هذا الشيخ Hayyee. حمزة. WhatsAppiin haa naan jeeyyee. دقيقة، okay. WhatsAppii kiyya keessa maal gochuu seentanii ustaazaayyee haa isiniin jedhamu. Amri zoonta. Isuma haa naan jeeti. እሺ። Ba'uu didee kaa. 004 gootee durarratti. Okay. 0464. No, achi bilbiluma katabde kana duratti as deebiititi. 0049 godhi. 0049. Durarratti. Okay. 04. Okay. Oh. A'aa, bilbila amma katabatte akkasuma dhiifadhu dhagaye. 0049 godhatta durarratti kan katabatte kana akkasuma dhiiftee isa duratti godhe. Yeah. Okay. You understand. 0049. Okay. Booniyye mudiin qabatin kaa namni maali hojiidha Wallahi keessa. Muda አይደለም እኮ isatu afaan Arabiffaatiin natti haasa'u jira. Normal no, homaa rakkoo hin qabu abshir. Yaa. Normal no. Amma sii bee booniyye. Ani nan qaba bara bilbila dhumni isaa 958ti miti. Sanii miti, san xiyya kasirriiti san dhiisi, kun kan miidiyaati kan inni jiru. Naa ba'uu didee jira. Alex isti anta wanni godhime. Didee jira naa ba'uu. A'aa, dhagayi. Okam. Messenger Afaan walii qooduu Oromootiin Alex si faana. Plus godhadhu booniyye. Godhee jira. Dhiisi haare. Bar ustaaza. Nin beeka ko nin beeka koodii biyya keessanii. Plus 49 godhi, achi booda 1704 jee hin dafe. Jedhee jira. Keenatti himeeyye. Laa ilaaha illallah. Akkas. Eeyyo, dhufe tokko haa naan jee. Eenyu haa naan Ana jee kun? miti. Laa hawla walaa. Messengera walitti qabnaa boonii yaanaawwatti. Ee, groupiin hojii sheeka hojjetu. No, ustaada Akkasuma waan godhi. gootu plus godhi yaala plus waan haa gootu. Yaa plus. Dhiifama, networkii hedduu rakkaa ture gaara keessaan jira. Okay. Yaa. Ifishii Okay, wanna yoo plus. Groupiin. Plus godhi booniyye, plus godhi. Akkas ikkaabdi jee kana godhi. Plus 49 godhi. No, easy, yaa plus waan goonaan right away. Qaatan akkas godhe sheeka ko. Okay. Hin didee malee. Alex bilbila lama hin qabu. Ana walii isin waa'ee. Kalas ee Waliin nu hidhi. Messengeraan walitti Asli nu hidhaati. Messengera waliin nu hidhi. Call godha. Yes. Kazaan achirraan call godha. Si bira iyyuu jira, TikTok irraan sitti ergee rakkoo. Messengeraan nu haa godhu asliin qoy. Yes. Asli. Booniyyeen dhufte.